Giddugalli qorannoo maandisummaa qonnaa Baakoo giddugaloota seenaa qorannoo qonnaa biyyattii keessatti umrii dheeraa qabanii keessaati. Giddugalichi gareewwan gurguddaa afur ce'umsa makaanaayizeeshinii qonnaa keessattis gahee mataa isaanii baatanii kan of keessatti qabate yoo ta'u, gareen oomisha meeshaalee makaanaayizeeshinii qonnaa kana keessatti argamu. Kutaa kana keessattis hojiilee makaanaayizeeshinii hedduun kan hojjetamanii ta'uudha. Ogeessonni giddugalicha Gizaachoo Tarrafaa fi Gammachiis Miidhagsaan kan dubbatani. Inni kun immoo injiin opereetid limestone grinder yookiin immoo dhagaa ofii dhangaggaa'oo biyyeetiif kan oolu kan daakudha. Akkuma beektan gaalixaa Oromiyaan kun guutummaan guutuutti jechuun ni danda'ama 43% dhangaggaa'oo asiidummaa biyyeetiin waan miidhameef rakkoo sana furuuf kan hojjetamedha jechuudha. Inni kun immoo maltii kiroppi wiinar yookiin immoo calleessa midhaan garaagaraati. Akkuma beektan egaa oomishni keessatti qonnaan bulaan keenya oomishanidha. Yeroo garaagaraa bubbee dhabuu danda'a yookiin immoo bokkaan illee jiraachuu danda'a akka asirratti jalaan yeroo gabaabaa keessatti qulqulleessee akka galchuufidha jechuudha. Kun soolaar kuukariidha. Soolaar kuukariin kun nyaatawwan sasalphaa ta'an akka hanqaaquu, ruuziiwwan daqiiqawwan sa'aatii 40 sa'aatii tokko gahan gidduutti kan wanni jedhudha. Kun gaasifaayiroota garaagaraatti hubadhaaf nu fayyadu. Inni kun immoo baayoogaas miksarii jedhama. Teeknooloojii baayoogaasiitiif akka miksariitti fayyadamu. Giddugalichi hojii qorannoo isaa kan jalqabe bara 1994 ta'uu kan itti himan daayireektarri giddugala qorannoo maandisummaa qonnaa Baakoo obbo Guutoo Biraanuun hojii isaa ijoos qorannoo maandisummaa taasifachuun hojjechaa turuu kaasani. Hojii maandisummaa qonnaa maandisummaa annisaa haaromsaa teeknooloojii oomisha booddee fi kurfeessuu dabalatee garee jallisii bishaan cimmisuuf dhimbii buutiin hojjeteen hojiilee qonna salphisanii hedduu hojjechuu danda'eera. Qotee bulaan yeroo ammaatti baay'een isaanii harkaan kan hojjetamu maanuwaalii irra jiran malee qotee bulaan keenya garuu. Teknoolojiin keenya baay'een isaanii maanuwaalii irraa kan fooyya'anii fi seemii atoomaatik kan ta'anii intermediate teknoolojiiwwan. Teknoolojiiwwan kun qotee bulaan dhuunfaatti bitachuu kan danda'uu fi rakkoo mataa isaa hiikee naannoo isaa hiikuu kan danda'udha. Yookaan immoo gurmaa'ee bitatee ittiin fayyadamuu kan danda'u waan ta'eef rakkoo guddaa salphisuu danda'a. As keessatti egaa qorannoowwan garaagaraa erga ba'anii agarsiifamanii booddee baay'ifamaniitu gara isaan gara hawaasaatti yookaan immoo gara qonnaan bulaatti kan isaan deemanii haa ta'u iyyuu malee giddugalli kun qorannoowwan garaagaraa baasee haala akka kanaatiin moodeloota garaagaraa kalaqee baasus garuu qaamoleen dhimma kanarratti fudhatanii baay'isanii gara hawaasaatti gadi buusuun hojiirra akka isaan oolanii taasisanii keeruu dhabamuu isaaniitiin hojiin as keessatti hojjetamaa jiru kun faayidaa malee akka ta'usa taasisee jiraadha kan isaan jedhanii. Mootummaan akkuma imaammataatti nuuf kenne qorannoo baasnee dhiddii baasnee booda agarsiisna. Qaamni baay'isu jiraa jedha mootummaan garuu amma ammaatti akka agarrarratti teknooloojiiwwan baafne kana qaamni nu harkaa fuudhee baay'isu waan dhibeef hojiiwwan hojjennu kunillee qotee bulaa bira ga'ee rakkoo qotee bulaa hiikuu hin jiru. Qotee bulaan illee nuun beeku amma baay'een beekamu. Nu amma godina torba irratti hojjenna godina torba dhiilxa Oromiyaa dabalatee jechaadha. Godinoolee kana keessatti yoo baay'ate godina sadiitu nu beekamanii godinni afur illee nuun beekan sababni isaa. Isaan bira geenyeetti hojjechuu waan dandeenyeef. Hojiileen kunneen erga amma kanatti dhamaame maallaqni hedduun itti ba'ee booddee gara hawaasaatti hin deebi'ani taanaan ofumaatii dhamaatii duwwaa taati. Qaamni dhimmisaa ilaallatus dhimma kana ilaalee gara hojiitti akka isaan seenaniif gahee mataasaa haa baatus kan isaan jedhan. Qaamni dhimma isaa ilaallatu kana qaama teknooloojii kana nu harkaa fuudhee baay'isuu danda'u otoo haala nuuf mijeessanii nuyi teknooloojii kanaaf ispeesifikeeshinii barbaadu hunduu walumaan dabarsinee. Isaan wajjin hojjennee rakkoo qotee bulaa keenya hiikuu dandeenya jennee amanna. Chi eenyuun ilaallata jennee gaaffii kaasneef na ilaallata jedheera Institiyuutiin Qorannoo Qonnaa Oromiyaa yaada isaanuuf kenneen. Giddugalichi hojiilee makaanaayizeeshinii hojjetee baasuun geessaa baachaa turuus hamma barbaachisu garuu baay'isuu hin dandeenye jedhu ittaanaan daayireektara olaanaa Institiyuutii Qorannoo Oromiyaa Dr. Asaffaa ta'ani. Hamma barbaadu baatee uummata bira gaheera jedhee hin amanuuf. Hamma uummanni keenya barbaadu hin baay'anne qaamni baay'isu hin jiru. Numara kan xinnoo xinnoo ishee baay'isee gurguraa jiru hamma humni keenya danda'e hammatti baajatatti argannee hojjechuu dandeenyutti kan hojjennee. Dabarsaa jirru malee pirootaayipii sun baay'een isaa hin baay'anne. Giddugalichi galma biyyaalessaa damee qonnaa ammayyeessuu qabame milkeessuu keessatti gaheen inni qabu erga tamanameeti maaliif xiyyeeffannoo dhabeenni jedhus deebii biraa barbaadeera. Xiyyeeffannoon kennamuu dhiisee miti piraaworitii wanta jiru. Qabateeti malee xiyyeeffannaan itti laatamuu dhiisee miti. Wanni isaati keessumaati ammas hin baakko qofa laaltan malee giddugaleessi keenya inni asallaa jiru waan baay'ee oomishee qotee bulaa biraan gahaa jira ammayyuu.
Hojiin dhaabbilee maashinoota kana baay'isanii barbaachuuf furmaataan kaa'amu Dr. Asaffaataa nutti himanii jiru. Humna guutuun hojjechuuf garuu rakkoon bajataa furamuun dirqama ta'uu isaatiin mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoo akka itti kennu taasisuufis wanti jalqabamee jiras jedhani. Amma baajataadha kan nuu kennamu, baajanni nuu kennamu suni hamma barbaanne deemuu hin dandeenye. Baay'isuudhaaf, hojjechuudhaaf hamma barbaannu sana deemuu hin dandeenye. Kanaafidha amma dokumenta qopheessinee mootummaatti dhiyeessinee kan akkamittiin furuu dandeenya. Kanadha kan wanni nutti rakkina kan ta'e baajataadha kana baay'isnee kennuudhaa fi kan akkas gochuudhaaf jenne isa qofatu hin ta'in hojiiuma keenya hundumaaf iyyuu akkuma jirutti sana hojjechuudhaa fi itti adeemaadha kan jiru amma yeroo gabaabaa keessatti furmaatan argateera.